Siidaa Aanaa Heexasaa ganda Odaa Jilaati. Maasaan argamnu immoo maasaa obbo Bokii Dinquu jedhama. Ani immoo hojjetaa misooma qonnaa ganda Odaa Jilaati. Akkuma armaan dura ilaaltanitti viidiyoo armaan dura guyyaa facaasaa ilaaltan irratti kan laaltan jechuudha obbo Bokii Dinquu kan jedhamu kuni adda duree keenya. Viidiyoo san laaltanii jirtan guyyaa sani guyyaa facaasaadhaa san laaltan jirtan. Har'a immoo qotaa bulaan kuni guyyaa shoggoraa isaatiif xaa'ollee qopheeffatee yuuriyaa jechuudha xaa'oo yuuriyaa qopheeffatee. Har'a immoo guyyaa shoggoraafiitiif daboo ofii yaafatee tokko shan ofii ijaarratee kan argamu maasaa isaa keessaa argama hojiirra jira. Kanaaf obbo Bokiin immoo guyyaa har'aa kanaa namoota akkamitti hirmaachise lammaffaa immoo yuuriyaa kana akkamitti akka fayyadamee jedhe nuuf ibsa. Kanaaf gara obbo Bokii isin dabarsa. Bokiin immoo mee maal akka jedhu akkamitti akka fayyadamu bu'aan isaa hoo maalii kan jedhu kana immoo nuuf ibsa. Isinitti fakkaata midhaan kun erga faca'ee bultii 20 guutee jira. Bultii 20 amma ijoollee kanaa fi keessummoota kana yaasee fiduun koo yaa irraa barataniif beetalii ijoollee walxaxataa kun yaa irraa barataniif ani immoo sarara kana tanaan duras argitanii jirtu faxaraa hojjedheetanii hojjedheechuudha saantii isaatiif wanna isaa bamuluu eege. Obbo Bokii beesin amma qonnaa bulaa dureedha guyyaa facaasaadha sani xaa'oo yuuriyaa jechuudha. Harka meeqa fayyadamtanii har'a immoo harka meeqa fayyadamtanii. Kan duras fayyadamni kiyya yuuriyaa kana maaliif fayyadamuu danda'e isinitti fakkaate duras giseen facaasu waliin fayyadamee tan harka tokko. Harka tokko sadaffaa. Duraanillee ijoolleen dhiyeettillee na gorsanii jiru gorsallee leenjillee fudhadhee jira. Waan leenjii fudhadheefan harka tokko gisee facaasu inni itti godha. Harka lammataa immoo giseen kootkootu inni itti godha. Harka sadaffaa immoo inni haramaa qoricha itti afuufee keemikaala adda addaa itti afuufeen booda harka sadaffaa gisa sana itti naffita hojiin kiyya akkas. Eeshi obbo Bokii hadha fakkeenyaaf xaa'oo guyyaa hadhaa kana jechuudha guyyaa shoggoraa kana fayyadamaa jirtan guyyaa hadhaa kana maaliif fayyadamtu? Eeshi waan amma kana irratti fayyadamuufi ala jajjabeecha. Ala hin jajjabeecha of jaallata akka shunkurtii ta'a jechuudha bakka alli isaa kun zarfaaf jedhee guddata. Baxaamitti nyaata gahee argate jechuudha bakka akka nama nyaata pirootiinii nyaatetti ta'a jechuudha. Obbo Bokii amma xaa'oo kana amma sooraan buusaa jirtani. Saantiimitira meeqaa gaa meeqa irraa fageessitani? Sadii haga shaniiti. Sadii? Haga shaniiti. Kanaan dura illee leenjii akkanatti fudhannee jirra. Amma dhoksuu dandeessanii? Amma yuuriyaa kana hoon buusu saantii 20 jechuudha bal'inni isaa akka hundee isaan tunne saantii isheen yalagatee tan buusa yuuriyaa kana jechuudha akka inni hin guban akka isa miidhuu hin dandeenye. Kanaaf kunoo saantii isheen gatee tan laal kunoo akkanatti buusaa jira eeggachaa laal. Kino akkuma amma argamutti fageenyi xaa'oo kanaatii fi fageenyi midhaanii saantii shan ta'uusaa kino quba kanaan ulaaluu hin dandeenye. Amma waan nishii kanaan jammareeffama kutkaatoo kana namni amma maal sodaata sitti fakkaata hojii kana kutkaatoo hojiin isaa ulfaata nan jedhuuf gizeedhaan qabuu diduudhaaf. Amma gizeedhaan waan qabeef amma oduu haramaan tokko yala hin baane amma waan kutkaatoo kana. Oduu ta'uu baate namni oduu haramaan kun marge namni dhibbaa maasaa kana fixu. Baxaamitti amma kun qallaalii ta'ee ijoolleen akkanatti rakkachuun kun balaa nishii ta'eef nishiidha. Caama rooban baay'isee nama dhiba hojiin sarara kanaa jechuudha. Eeshi amma duratti ilaallee jira shoggoraa hojjetanii qonnaan kun hojjetanii jiranii amma yeroo ammaa kana immoo boqonnaa gubbaa jiran. Kanaaf immoo amma nyaatamisaa kun akka daboodha aadaan keenya dhiyaatutti dhiyeessee jira obbo Bokiin. Uummanni kun nyaataa jira amma yeroo ammaa misaa nyaataa jiranii. Kanaaf immoo gidduma kanatti immoo abbaa kateedha immoo hojiin kun maal akka fakkaatu nu ibsa amma. Abbaa katee hojiin kun maal fakkaatame? Maqaan kiyya simee maammooti. Ani ulaa Bokii Dinquuti. Ismeen kiyya waggaa 70. Jiraataa ganda kanaati. Jiraataa ganda kanaati har'a jigii nu kadhateeti kino kutukaatoo gubbaarra jirra. Tanaan dura agarreetu hin beennu amma immoo agarree hojiin kun dasnu jedhee jira. Dhugaan ismeen kiyyarree deeme anirree gara fuunduraa immoo rabbi achiin nagahee gara fuunduraa
hojii kana itti fufa jedheetanii asaabee jiraawu. Isinillee hadha fakkeen dafee obbo Bokiidhaa baasanii guyyaa baruu uumama maasaa keessatti bakka jirtuuf qophiidha. Qophiidha. Hin hojjettan. Hin hojjenna. Hojiin kun bareedaa? Bareeda dhugaa. Mudaagisee duraanii sana akkanatti hojii kana nu barsiisee jiraate mangistiin duraanii suni hoona tana asin jirruu jiraa tashaashaallee jirraawu. Ani hojii kana duraanii gabaree cimaa dha'u. An beekame dura. Maalan godharee ismeen kiyyarree deemee garuu ammaan immoo qophiidha nan hojjedha gara fuunduraa itti fufeetu. Amiin. Obbo Sibee Maammeedhaan ibsanii jiranii ollaa bookii ta'uu ibsanii jiranii amma ammoo warroota ijoollee keessaa inni manguddoodhaa manguddoo keessaa nuu ibsanii jiranii waxxaatii keessaa yookiin dargaggoo keessaa ammoo dargaggoo kan asirraa hirmaatee muuxxannoo maal akka asirraa baree fi maal akka argee nuu ibsan isaani. Maqaan kiyya Ashannaafii jedhama. Ashannaafii bookii. Ashannaafii bookii dhaan asitti baatee guyyaa kana akkamitti asitti dhufu dandeessadha. Jigiruu akkuma nuti akka jigii ba'ee fi akka dhabuu jechuudha. Maasaa keenyaa akkuma bakka walkuma qarqarreetu jechuudha. Kutukaatuun kunis. Kutukaatuun kun gaarii jettee hojii akkamii sirriitti hojjettanii jirtanii? Bareeda. Jedha magaalaa Sallaatti akka carraa mana isaanii hojjetaa osoo hin jiru jigina kadhatanii amma immoo dhufee hojii kana nan ilaale amma hojii qonnaa baay'ee hawaa jirraa sirriitti nama hawwisiisaa jira. Hojiin qonnaa baay'ee gaariidha. Deebiin immoo akkatti masmara kana akkatti dalaganii callaa gaarii argachuuf yaaduun baay'ee karoora fuulduraatiif baay'ee waan namatti tolu fakkaata. Kanaafuu baay'ee isaaniillee fuulduraa har'a kana ilaale borummoo galee akkatti sarara kana hojjechuudhaaf baay'ee karoora godhee jira jechaadha. Waa tokko asirraa baradhee galeen jira jechaadha. Asirraa muuxxannoo fudhattee jirti. Muuxxannoo guddaan fudheera. Amma laala amma dhufte guyyaa kana obbo Bokii hojii oolteerta maasaa keessa. Ooltee asii galtee raawwattee maasaa keessatti hojjetuudhaaf qophiidha. Qophiin sirriitti amma kanarraa waan tokko ilaaleen jira. Maal bartamee asirra? Amma fakkeenyaaf duraan sararri kun hin jiru ture jechuudha. Amma naannoo nani jirutti illee qonni jiraachuu baatu garuu baadiyyaadhaanis warra hin qaba qonnas qaba. Haa ta'u malee yeroo san harkaan facaasna amma immoo sararaa kan faca'e kun baay'ee namatti tola. Akkatti immoo hordoffiin keessan duuba buutanii sakattaatanii akkatti ilaaluun baay'ee ba'eessa waan ta'eef fuulduraaf anillee kan ilaale akkatti hojjechuuf karoora guddaan qabachaadha. Amma reefi yoo laaltan sanii daboon taa'itnee nyaata nyaatee amma immoo ka'anii gara hojii dachaanii jiran. Keessummoota keessaayis manguddoo keessallee dargaggoo keessallee haasaa goonee jirraa hojiin kun gaarii ta'uu fi of duraa maasaa ofii keessatti hojjetuudhaaf qophii ta'uu isaanii nuuf ibsa jiran. Kanaaf haga guyyaa ol agarbutti guyyaa keemikaala kennuu fi guyyaa immoo ammallee deebinee harka sadaffaadhaa ta'uu kan kennuuf obbo Bokiidhaa gatanii nagaa nuu jiraadhaa jennaanii galatoomaa jennaan. Maarree akkuma argitan kanatti kan kalaastaraan hojjedde sin jira. Kan immoo qotiyoodhaan faxaraadhaan ofumaa kiyya hojjedde sinuu nama argitan hin jira. Humnani naannoo kanaatillee ta'ee garuma biraatillee ta'ee akka irraa barate gara fuulduraa hojii kanatti galu. Muuxannoo jechuun fudhatanii jiru arganii jiru jechuudha. Baran gaddaatillee hamarrattillee arganii jiru. Ammas immoo hojiin kun qallaalii ta'u. Duraan hojiin kun hin ulfaataa koo akkamitti hojjetamaa jedha. Hojiin isaa qallaalidha. Humnani kunuu amma irraa ijoolleen dargaggoo kunillee argee jira. Namoonni kunuu asirratti qajeelcha kennu kunillee argee jira. Nama hawwisiisa. Ammaaf qonnaan bulaan biraatillee viidiyoo kanarraa argee akka baratu. Qonnaan bulaa ganda keenyaa bichaa oduu hin ta'in akkuma aanaa yoo xosaatettu.